densely populated magaalaan xixiqqoon kunu baadiyyaan yoo xiqqoo adda fageenya qabaatte malee kun hundinuu waan kana tamsaa'ina isaatiif hedduu akka gartee ibidda bona qabatee gaazarra raphanitti benziilarra raphanitti waan fiiguu danda'uuf jecha wantoota akkanaa kana hubachuu hedduu barbaachisaadha. Kun control strategy waan kana to'achuu irratti yoo tarsimoon lafa hin jiraanne yoo qophaa'inni hin jiraanne taate haala saffisaan dafee biyya wal ga'uu ni danda'a. Wanni hundinuu yeroo yeroodhaan deemti. Gaafati kaafte maal godhuu qabanii tumsiknoo maaliif ka jehuuf wanni godhuu qaban akkuma jennetti biyyoota hedduudha ka nu durallee waan kanaan qabamee firraafachisaa jiru isaan sanirraa barachuu. Ammaas odeeffannoo qulqulluu taate aangoonni mootummaadhaa ganamaa galgala osoo ni fanne irratti hojjechuu yaada qulqulluu yaada namaaf galu yaada walfaalleessaa hin taane tokkoffaa sadarkaa mootummaarraa hanga araddaatti hanga aanaatti hanga zoonii godinaatti akka gaaritti walfaana uummata fi barsiisuu irratti barumsa hedduu barbaachisaadha. Akka miidiyaa adda addaa irratti mootummaan gaarii soorsii ni qaba. Karaa televizyiinaa karaa reediyoonaatii fi kan hundaanuu irratti hojjete uummata barsiisuu ammas yeroo yeroodhaan abdeetii kennu warroota frontline workers ta'an warra hojjettoota mana hakimaa waan isaan barbaachisu maalii fi namni tokko yookaan lola seenu taate yoo meeshaa isa barbaachisu eeboo ta'uu qawwee ta'uu waan isa barbaachisu hin qabaanne taate qawwee illetti kan ta'e waan mataatti uffatu saanaa mataa yookiin helmet hamlatii yoo hin qabaanne qawweetti kan ta'e yoo xiyyiitii hin qabaannu taate laayyootti namni kun gaagaamuu danda'a. Warri front line jaamu kun warri hojjettoonni ogeessonni fayyaa kun vaayirasii kanaan haleelamnaan uummatuma silaa tajaajilamuu qabu kunuunsuudhaaf yeroon dhiphachaa deemtee biitii gaagaamaa hamaarra geessuu dandeessi. Isaan qofaa miti namoonni tokko mana hakimaa seenee wanti kun irra beekamu taate yoo manatti illee dhinanii mana galan maaliin mana galan? Fakkeenyaaf wanti kun inkurriin isaa incubation period isaa guyyaa 2-14 namni immoo vaayirasii kana qaama isaa keessaa kan dhangalaasuu danda'u hanga guyyaa 22 deema jedheeti qorannoon garsiisa. Namni kun hoggaa mana galallee akka maatii fi rakkoorra geessine akka gaaritti hubannoon kan namuufi qabaa. Hubannoo qofaa miti waan fuulatti uffatan fuullee yookiin maaskiin kan namuufi qabaa. Namoota kaanirraa akka koophii bahanii even lagannaa saanaa nyaatatti nyaatan kanallee kophaa yoo irraa bahan gaarii ta'a. Rakkoo biyya teenyaa gaa mana tokko keessa maatiin nama hedduu wajji gala. Haa ta'uuti hanga danda'ametti akkuma dhukkubni sombaa naqarsaa jaaniin TB biyya sanitti waan barame endemic in that region endemic jechuun haala ol aanaan biyya sanitti argama. Akkuma uummata san gorsanitti namarraa kophaa bahuun nyaatallee kophaa nyaachuun jaanii himan sanitti kanallee gorsa wal fakkaataa kan immoo dhukkuba kanaa hojii deemu. Dhukkubni kun gartee hafuura qofaan osoo hin taane draplet yaa'a afaanii fi haxxifannoo keessaan boon nama dabraa ammaas contact yoo wanni qufaatu sun wayirra qubatee ati bikkasan harkaan xuyitu ta'e afaan sani yoo afaan hin xuyite if xuyite dabruu danda'a. Kun hundinuu hubannoo sirritti uummataaf kennamuu qabu keessaa tokko sanfaa goggodhanii uummata hubachiisuudha. Kun immoo uummata front line kana yoo overwhelm systemichi yoo akkammaan tana himamaa jirutti yoo wanni kun babal'achaa deeme hojjettoota biyya sanii yeroo gabaabduu keessatti hojii isaa wal hojjetanitti baay'achuudhaan they could be crushed. Saniifuu uummata kanaafillee supportiin godhamuu qaba. Tarii uummanni kunillee akka maatii isaaniitti hin galle bikka kophaa godhanii fi mana hakimaa biratti daasa isaan keessa gala. Maaliif yeroo dhukkubni kun biyya chaayinaatti ka'u hojjettoonni mana hakimaa hedduun mana galanii uummata maatii isaanii hedduu faalanii turanii booddeessa waan kana eegarra dhaqqaban booda hojjettoota godina biraa irraa fidanii hojjettoonni sun immoo akka uummata keessa gadi hin baane iddootti jiraatan godhaniifi turanii suni akka gartee wanni kun hin babal'anne waan hedduu gargaara jaaniiti barreeffamni ol aanoon agarsiisanii kan hundinuu waan biyya biraa irraa barachuu qabnu dhukkubni kun biyya keenya keessaan hin jalqabne. Biitii Itoophiyaadha ammaas Mangallaadha. Mangallaa jechuun is a corridor to gateway to Africa. Biyyoota Afrikaa xayyaara buufata xayyaaraatii fi ammaas Ethiopian Airlinesiin xayyaarota gurguddaa Afrikaa keessaa balali'an keessaa kubbaaniyaa guddaa waan ta'aniif uummata
tourist warra biyyaalaati dhufuu fi achirraa illee biyya biraa deemu waan lafa san keessa dabruuf they have to take extra precaution biyya san eewaluun olloota biyya san jiran kanneen akka Eertiraa, South Sudan, Keeniyaa fi biyyoota Somaalee kanallee eewaluu taati. Kanaafuu ummata biyya sanii keessaa qofaa miti biyyootuma gaanfa Afrikaatii fi Afrikuma saniifuu akka gaariitti gad bu'anii mootummaan Itoophiyaadhaa waan kana seriously fudhatee irratti hojjechuun murteessaadha jechuudha. Karaa duulaa waan duulatti jirru immoo nu rajjiin irraa haasa'uu danda'a. Tole, egaa kabajamtoota, daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya. Egaa akkuma beeknu dhibeen koroonaa vaayirasii koroonaan daddarbu COVID-19 kuni dhibee addunyaa hawaasa addunyaa guutummaa raasedha. Sooressa hiyyeessa otuu hin jedhin, beekaa wallaalaa otuu hin jedhin, adii gurraacha otuu hin jedhin, amantiidhaan adda otuu hin qoodin nama hundumaa bira ga'aa jira. Namni hundumtuu kanaaf saaxilamaadha. Biyyooti guddatan, beektota qaban, qabeenyaa qaban guba kana dura dhaabbachuu hin dandeenye baay'ee kan nama yaaddessuudha. Egaa dhukkubi kun immoo gara biyya keenyaa, biyya silumaayyeetti, silumaa rakkoo, hawaasummaa rakkoo, dinagdee rakkoo, siyaasaa qabdu irratti immoo gaafa dhibeen kun dabalamu hagam akka yaaddessaa ta'e tilmaamuun nama rakkisu. Biyyooti hundumtuu jalqaba akka kana taa'ee namni yaade hin jiru. Yeroo Chaayinaatti jalqaba rakkoon kun uumame biyya Chaayinaatti namooti ganda'u haan sana keessatti ittifamaa turanii namni biyya Awurooppaa, Ameerikaa iddoo biraan nu bira ga'aadhanii tilmaamanii yaadanii hin beekanii. Garuu gaafa bira ga'u hundumaa raasee hamma hundumtuu mana cufatee manatti galutti ga'e. Kanaaf rakkoon isaa hagam akka hammaatu beekamaadha. Akka abidda saafaa lafa qabateeti. Kanaafi kun rakkoon kun yoo biyya keenya keessa bira ga'e immoo hagam akka hammaatu hin beekama. Silumaa nama waan nyaatee bulu hin qabne gaafa dhibeen kun itti dabalamu, silumaa nama mana yaalaa hin qabne, nama meeshaa tajaajila fayyaa gahaa hin qabne itti dhibeen kun gaafa dabalamu, rakkoon kun hagam akka hammaatu tilmaamuun isaa nama rakkisu. Kanaatiif waldaan ogeessota fayyaa Oromoo addunyaa galii rakkoo kana dhibee kanaa fi qaqqabuu fi hamma danda'ame tumsa godha gargaarsa tumsa linkii qopheessanii jiru. Isa kanarratti namooti irratti hirmaatanii gumaachaa jiru. Kanaaf dhimma kanarratti akka irratti hirmaattanii karaa gama keessanii waan dandeessaniin har'a jirra. Boor garuu nu nama hundumtuuf qopheessee ta'aa jira. Maallaqa miti amma kan nu barbaachisu, kan nuun qabaachuu qabnu walii keenya hamma dandeenyetti wal oolchuudha. Isa kanaa fi kanarratti hirmaadha. Mee Ajawaar maal jettaa? Dhimma gargaarsa kanaa hagam barbaachisaadha? Maal gochuu qaba namni har'a jiru? Amma jirrutti waan qabnuun akkamitti wal bira dhaabbachuu qabna jettamee yaadatti nuuf kennita? Warra diyaasporaatiin gargaaraan jiran maaliif look rakkoo guddaatu jira biyya kana. Beezik wanni ta'e wanni akka maaskiidha, gilaavs, beezik warra hakimaa amma humna lamaaf amma warra hakimaatiif kan taaraa jirtanii nama warri dandeessan kan Norway jirtan, kan Germany jirtan, kan Canada, USA jirtan you need to step up. Maaliif isin bira sistamaa jira. Sistamni isin bira jiru hoo haakimoonni wayii waachuu jiran isin biratti himaa jira amma. Niyoorkitti haakimoonni wayii waataa jiraatan. Just compare ciroo fi Niyoork wal bira ciroo fi Finfinnee wal bira qabannu. One of the best health care system Minnesota bakka Dr. Obsaan Dr. Asuffaa hojjetan. Achitti bikaan overwhelm ta'a jira. Achitti maaskiin jiruu fi gilaabiin basic personal protection equipment jedhaniin kun achitti hanqatee wayii waachaa jira namni. Achitti hanqateeti namni irra deebi'aatii fayyadama homaa'u shurraabaa fayyadama sadarkaa jedhamutti jira. Amma gaasan laalaati Itoophiyaa compare godha. It is very important. Akkam amma dhaga'utti waan torban tokko turuu hin qaban. So waan gargaarsi keessanii it will make difference but it makes psychological difference.
psychological difference that gargar si du hujira the helper way can jow hakimota kenya nurse kenya doctor kenya fe or first responder wani be ku kamwar heddu ma soda chi sawanti ya demu jiru kun at least hakimoni wan hanga to kwanga argatanif wano basic de wana ka ventilator ati wan gurudda kan mere mu doctor mu zai din jow ane ro fadih mu garu at least hakimoni bar rakko na sikamnu hakimoni kamu tikala very very limited numbers isanu mesha gaha hinkamal so wanni arraso ga isawan kane gala no nindu huwar ba devi hangaran de isne sila manager tani hangaran tani to online da kaadi gargara your solidarity will speak volume malif disaster gudda bi hanu fajira serious failure of leadership wanjiru wanni kuramma baati sadi ol muhanni tarkaa fuu dhacuu dandeenya turre laas ndani taa ma blame game cases e duero ni wechu qabnu amma dandee sanin gargaaruun haakima tokko gargaar ta'eetuun haakima tokko gargaar haakimi tokko probably ratio isaa jarri funni beekani one physician for hundreds of thousands of people haakima tokko gargaar ta'eetuun nama meeqa wanni goota xaaliyaanitti gara nama jahatamaa ga'ee jira physician ni du'an UK kaganaama peking godin nama sadiitu waan gammaatti du'e jechuudha Philippines gara nama diidama haakimoonni dhokoroonni kaduwaa jiran jechuudha for our country to lose one physician it's not easy lammaffaa haakimoonni keenya yoo meeshaa gahaa hin qabaatiin humna gahaa tu bobba'uu hin danda'an jechuudha humna gahaan yoon bobba'in immoo nama hedduu baraaruu hin danda'an kanaaf namni keenya ka biyya alaa jiru ka yuroop jiru ka australiyaa jiru ka ameerikaa jiru hamma dandeessan gara waldaa kanaati yoo gargaartan warra waldaa kuma sooruma shiin beekani hedduu isaanii dabana fandaataa sirraa kan nuu beekna loyal to society hangammaasis waan gaggaarii naannoo kanatti akka dalagaa jiran abdii qabnaa nuti hin to'annaasis i think paartinara qaban opaafa warra oromo physician association jaarma wal fakkaatu asitti paartinara waan qaban dabasaaniitti dhunni barani biiroo fayyaa oromiyaatii fi warroota hunda wajjin wanni beekan amma keenya you know there is something that makes you proud asitti ogeeyyoonni ajiran kun kaffaltii xiqqaadhaan tajaajila kunuunsa xiqqaadhaan halkani guyyaa dalagu jiran the physicians here they are paid really poor baaye xiqqaadha kafalama garuu highly professional hedduu dhakumit taaniiti irra dalagan ammoo inni isaan gaafataa jiran overtimii gaafachaa jiran dayar as wanni amma isaan gaafataa jiran waan doktoroonni addunyaarra yookiin immoo fiishaanonni addunyaarra jiran gaafataa jiran basic personal protection equipment waan akka maskiitii fi waan akka gilaavii waan akkanaa kana gaafataa jiranii kanaaf ammoo mootummaanis carraa kuma jiran fakkaata ihin isaan gadandeessanitti be part of the solution jechuuf tole galatoomi jawaar mee doktor Dr. Nuruddin ibe amminya rakko dibeen kun gara fulduraatti uumuu danda'u gaafa tilmaamtanii akkamittiin maal gochuu qabna ammaa kaasnee qophii maal gochuu qabna namni ogeessaa fakkeenyaaf biyya kanaati yoon fakkeenya fudhadhe ogeessoti fayyaa namooti kana dura pensionistii ta'anii jiran warri xurataa ba'anii jiranii hojiitti deebi'anii ogeessoti fayyaa hojii adda addaa hojjetan hojii fayyaatti deebi'anii akkasuma barattooti ogummaa fayyaa barachaa jiran hundumtuu qophii ta'anii ta'aa jiru yeroo kana waan danda'amuun jechuudha maateriyaalii barbaachisu hundumaan qophaa'anii qophii godhanii ta'aa jiru karaa gama keenyaatiin inni kun haala humna biyyattiin qabdurraa kaasee rakkootu jira isa kaname maal gochuu qabna akkamittiin keessa darbuu hin danda'ama rakkoo kana keessa maal gochuu qaban inni danda'u waa gochuu danda'u moo nuti wannummaan kaampeenii kana jalqabneefu kanumaafi san duroo sonseeniin waan takka waan kireeditii kannu mootummaa biyyaafi teleefoona ammaasirraa waggaa biyya bilbiltu teleefoonni osoon ka'in duro afaan amaaraatiin waan koroonaa distance social distance godaa feeggadhaa ka jiru afaan amaaraatiin ni hima. I give them credit. Kireeditiin hin kenna. Asun waan gaarii godhan. Garuu
akkuma sanitis afaan oromootiinis afaan adda addaadhaan yoo godhan bareedaadha. Kanuma dhaamsa dabarsuuf maaliif namoonni biraa afaan hin beekne informeeshina kana hin harkatan jechuuf. Lammaffaa immoo nama meeqa? Isarraatuun darbin miliyoona 15 warra interneetiif bilbilli irraa citee jiruun immoo maal jettu sammoo ergaa? Amma saniif deemuuf deemna. Walummaan fundamentaalii kaaneef waa lamaafi. Tokkoffaa informeeshina Oromiyaa keessa akka gaariitti ga'uuf waldaa Oromo Physician Association wajjin ta'anii Ayhoppaan Oromo Physician Association fi Oromiyaa Health Bureau wajjin wal taanee informeeshina Oromiyaa guutuu for example akka baasa guddaa kana qabatanii ispiikaratti godhanii ammas paamfileeta afaan Oromootiin barreessanii koroonaa vaayirasii maal jechuudha, koroonaa vaayirasiin akkasiin qabne maal godhuu qabda, kajuu kana koroonaa vaayiras yoo si qabee maalfaa sirraa mul'ata akka juusan barreessanii paamfileetii Oromiyaa guutuu deemanii uummata kanaa informeeshina akka kennaniif tokkoffaa gooliin amma maallaqa inni asii argamu kun tokkoffaa akka deemu. Informeeshinii maaliif yeroo ammaa kana dhukkubni kun dawaan qabu wanni inni qabu godhuu qabnu dhukkubni kun akka hin babal'anne qabudha. Sangoodhuuf immoo informeeshinii bakka hunda gahuu qaba. Sanii fi tokkoffaan sanii wanni maallaqni kun guuramuuf informeeshina san uummanni fiizishaanii voolontarii ka'anii Oromiyaa keessaa wanna kana barsiisu maallaqni barbaachisa. Sanii fi tokkoffaan. Talammaffaa immoo fiizishaan Oromoo ka ta'an Oromiyaa keessa akka jiran PPE jechuun akka Juhaarreefu dubbatee ture akka maaskii, giloovii, gaawuna saniif isaaniif atliist maaliif yoo jette Xaaliyaan guddittii Xaaliyaanitti doktorri 60 yoo du'e Oromiyaa keessa ka jiru 2000 yoo ta'e 60 dhibba sa yoo crash guddaa kasaaraa guddaa dhufa biyya sanitti. So health care Oromiyaa keessa ka jiran waan isaan barbaadan san kana isaaniif dhiheessuun dirqama nurratti jechuudha. So waa lamaa fi galiin kun ka deemu sin jechuudha. Tokkoffaa informeeshina Oromiyaa guutuuf makiinaa sana konkolaataa san kireeffatanii Oromiyaa keessatti informeeshina kana gaddabarsuu akka gaariitti. Kalammaffaa immoo fiizishaanii fi health care ka ta'an uummata health care keessa dalaganiif ka amma siin jee PPP akka maaskii himeetiin jira PPE maaskii, giloovii, gaawunii etc. ka ta'e kana isaaniif dhiheessuudha. Wanni nurratti akka reefu Juhaar himee jira nu bira amma asitti dheeggadda walga'ii godhaa turre warri fiizishaan warri Ayhoppaan egzekutiivii boordii fi lookaalli doktorii tokko Atlaantaa kana keessa dalaga jiraata. Piedmont hospital one of the top in Atlaanta. Sunuu maaskii guyyaa 3 uffannaa jee maaskii tokko guyyaa 4 uffatan as Ameerikaa keessatti doktoroonni. San oggaa fuutee Oromiyaa wajji kompeer oggaa goote akkuma sinjee Juhaar sinjee san rakkoodha. So nuti qabna diinagdees ni qabna uummanni keenya akka nu gargaaru kana wali qabnee atliist lubbuu isaanii lubbuu fiizishaana health care kana yoo baraarre isaanirraa ammas tarkaanfannee informeeshina uummata keenyaaf yoo dhiheessine waan nurraa eegamu goonee jirraa jechuudha. Kanumaa fi wanni nuti kaayyoon beezingii kana kaanee godhaa jirru galatoomu yoo isin beekne. Yee galatooma. Gidduutti maqaa namoota agaamaatti tumsa kanaaf gumaachanii namoota muraasa maqaa waameenii isa booddee walitti deebina. Kan asirraa natti mul'atu waama. Qarshii natti mul'atu maqaa qofa natti mul'ata. Najaat Hamzaa. Maqaa obbo Faaddeen jedhu dhiifama naa gootu. Kitaabaa Magarsaa, Sintaayyoo Badhaane, Enok Takle Maartaadhaan beeku maqaan abbaasaa sirriitti dubbifamu. Samiiraa Jamaal, Falmataa Ibroo, Salamoon Galataa, Tolleessaa Gurmeessaa, Teedii Gammadaa, Daannoo Tamasgeen, Huseen Nasruu Hasan, Asnaaqech Walda Tinsaa'ee, Birhaanuu Asaffaa, Dabalaa Miijanaa, Ibsaa Guddaa Kallachaa, Roomaan Kuttuu, Mo'aa Shinoo jedhaa, Obsee Luboo, Girmaa Sanyii,
Obsa Hassan, Yasin Sultan, Kadir, Bakala Dabela, Haji Oromo, Ahmeddin, Kenna Girma, Khadija Hassan, Hamid Kelly, Talila Duresso, Jawar Mohammed, Jera Jawari Sakanate Fakatu, Kibbe Addisu, Mohammed Sufyan, Edo Mude, Ahmed Abagaro, Liban Digalu, Hassan Sheka, Hussein Sheka fi namota kana fakkata ni da namoti namota yadu jira warra kan bodaran itdebe bisa wa kan side sido parvate tikama ai fi executive fi I hope fi worry boarding gutu nisa mallaka firati murtesine kanene jira on top of it mo I hope wan qaburrahis barana walgahi goda katuri atlanta ti wan walgahi hafef wanni malleni allocate atlanta ra walgay da gonesan gama kanatis gumach ne jira akuma kuba kabdu jachu fi na mambeta no kanna ogaja tu ufite ti wata kason golden afanin jachun nama rakisabeta kanafu executive is board is base debine wanni walgay ni gona janne sanis gama kanafinne sanir rajal kamne jachu galaton ya kolaye ayye garatta nilleni namni gumachu gaba arani jirabe namale boru jirachun beinu atungatu wan karatu teturte yeronam yero wa kanatan amma amma waninu tigolu kuni kuka gutu gutu bukasa sontain hawasa kenya kagarte akumrefu lafakametti yo balan kuni dugumatti baballate id hula undada daute boru shena bohura tankam no libafne yero hatattamaan akka biyyatti waan kana qopheessine biyya geessinuuf irra guddina dubbatamee ture irruma deebuudhaaf gloovsi bitamaa gloovsiin kun fiifuu ka sarjariitu jira ka disposable gloovsi jaanii jira surgical face mask eye shield goggles jaanii ka fuulatti uffatan deebii ammaas face shield fuutuma guutuutti uffattee maaliif wanni kun beektaa hoggaa qufee hoggaa namni attifatu waan nama dabruuf jecha ka fuula guutuu nama golbufaa godhachuun wantoota adda addaa akka thermometer alcohol based hand sanitizer or rub kanafaa hedduu barbaachisaadha biyya san keessatti maali ammaantana wanni ilaammaa namni ilaammaa gumaacha hundi nu fayyaada'u nuti warri yeroo teenyaas wareeyne maallaqa kafaluun kuni nuuf waan salphaadhaa ilmi namaa kun lubbuu isaatu kannaa jira doktoroonni hedduun kan naannoo biyya xaaliyaan kan isin jettan kuni PPE'n irraa dhumeeti dhukkubsatoota kana dhiifnee biraan deemnu jechuudhaan murteeffatanii akkasitti karaa fuula labbii deebi'an jechuudha. Hanga dandeenyetti waan dandeenyu keessaa darbinu xiqqoon qabnu tanarra gumaachinu tuni walitti dhuftee waan guddoo taati. Hoggaa dhufte immoo karaa barbaachisuun warroota imbaasii kaas jiruu fi karaa Itoophiyaan Eerlaayinsiin illee gargaarsi meeshaa kanatti galchinu lafa jala irratti hojjetamaa jira. Waan dandeenya hundaan isin immoo wanni isin irraa eeggamu xiqqoo qabdan tana keessa buufachuudha. Nuti immoo irratti hojjennee bikkaan geenye hangi wayyaa Oromiyaa Physician Association akkuma reefu Jawaarjee mindaa xiqqaan illee yoo hojjetan tafii hojjechaatis sababa fiitiifis qabsaa'anii jiranii ammallee rabbiin urmii harraageessaa kan nuuf jechaa isaan sanillee rabbiin achitti haa tiisu uummata keenya immoo balaa kana gubbaarraa haa dabarsu. The reality is that corona is already there. Namoonni durun faalamaa jiru duruni argamee jira. Adaamatti irra mul'atee jira. Karaa Finfinnee kana Boolee Mikaa'elitti namichi qabame haga karaa Bahaa Harargee deeme achitti namni barreessaa jira. Kanaafuu namni laayyootti kan fudhanne waan kana osoo asirraa kanatti waannuu himnuuti walgayiinis deddeemaatuma jirti. Namni cidhaas ammaan tan yoo karra dhaabee yoo namni illee walirraa du'e. Yoo namni dhukkubsatellee hanga danda'ametti walirraa fagaatanii namni baadiyyaa irraa magaalaa oolulleen haajuma isaa bahatee akka hatattamaan mana fiitti deebi'u namni wal maddii ooyiruu qotatulleen karaa naannoo keenyaa sanitti walitti dhufeeti hojii ta'a ammaaf walirraa fagaatanii bishaanillee harka dhiqadhaa jennaa bikka bishaan hin jirretti haa ta'uuti immoo wooma qabaniin baraaruu qabna. Hanga danda'ametti social distancing is very very important
the flow of people amanta na makinan biya kaysa de demtulen edun ka unguram tesni jirti. That's the right step. Garu warota health professionali kuni wanni egumsi denda muhundinu godame fi nuti wanni asirra go nu gargarsa gargarsi kun motumman imma adda durumman ittiyadu kam nuti garte irratti dabalata male ka ittiyade ummata sanif diyana diyei suqabu motumman akagarti irratti ojjechu qaba ummata nin hoggane jo san yo kananin barare borubitumman sunu ho nijirti vinjirtu kaysa wanna magaltu jecha amman tanatti hatatama nakka walin irratti qabsoine gumaacha amantan online baname kanas kara Facebook ji wan qabda kaysa darbadada amalle kara website kenyatin iopa.org sentani directly donate godu sini dendeisani ino yaddo namni heddu qabuni nuuf gala garu ummata kenyasan hiye isaka uman qabne karabbi akuma isnuti difnet ka juru san immo walif jira chu kenyarra agar sifnu this is akuma refu jawar je sanitti. It's not just psychological, it's also comforting to know that namni alala juru nukuba qaba jechu malif namato ko tu jira namaka lendo biye kaysatti biya foromo protesti san jolento ni oso warak sare jirtu ti dawante ogga magala bira de mani achi dahatan namnumman firasi qabu kun bar namatu nabara jira akkana jennan e namni kuni enyun jenne firakenya mo firakenya mitin jenne wandan do gode gargare namni su kadawa me ture sun immo yonin debie qabsawelle yolubun ti yakutelle amaboda sheenan qabu kan jow ture akkasuma ammas duula ajaiba kaysa jirra virus intuni ogala lawan halala fakkati atawti e gawa sakanya sente jira tutate hanga dandametti wan qabdan gumacha kuni tuni jalqaba male dumamiti hanga wolin jirrutti hanga rabbi na dunyaru jiraachu sitti wolif dirmachun dirqaba kenya sabajachun samni ka wolifa dodu awol bira dabatu ka yogga gaddatis wajin gaddasan qoddate yogga gamachutis wajin gamodwante qoda dirqama kaysan baha dirqama lamumma qabdani akka ilma namatille kuno biya amerika tanatis ni agartan namni ka gosumma yokin shanyumma na down dinu wal bira dabate eti wal gargara jira hanga dandenyet wolitta adirmannu warrimmo motumma da adda durumman mata kana bira dabachu dirqama qabani nuti worri ala kunimmo dagale sana kisi bekani wan barbaachi se wonde ummata sani gutu murte isadanja tole ega gafi kara kesana ergen tujra singa faddu lata wa maka nagargar sa kana coordinate gochu ratti kan jeduda doctor ora dini la chuke sanuna devi su dendesu namota gargaru dafi namota wallaga gargaru fi malak kara nagartu ya malak olti qabame jira kara kello media kan dc jirani malaka walitti qabani jiru isa kana committee coordinate gotani ojechu dendesu kan jedu gafi gari war kara dc war kello qofo sontain hawasa north america kaysa juru wajin walgayi kaleysa le gone turre torban debrelle akka oromo health professional it wali yamne covid 19 in kun biyala kaysa tibiye kaysa ti mal rage jira akka or america kaysa jira tutti covid 19 hotline banne namni kenya ya do figa fi qabu sakka gafachu dandawu fi local chapter dame walde kana kan DC, Ohio, Atlanta, Minnesota, fi California jirus enyo ka kunnamu dandan hawasa kenya no warachira koda fudatef ipsine jira warakello media da kaisatu ummata garte telefona fi internet ni rachite information isani ka kapsi suda fi gofundme sunbaname wali galatti kunis dagale waliti ta isani siwanti jirane ti cima kunmo more focus in isa oromia gutu amalle ogoyo tafaya kabiye kaysa jiru isan sam dakabu fi amalle hanga dandame kallati undan oromia unda kaysa tirato jenne slice biki telefona fi internet injirre akuma kuno wori yoni da kuno kale guyala madura gabani dubatani turani united nation human rights high commissioner be wonni kun information argachun akka
mirga ilma namaa waan ta'e deddeebisanii dhaabbanni addunyaa hedduu haasawaa jira. Human Rights Watch torbaan tokko dura xalayaa baasanii argitanii hanga dandeenyetti nutillee miidiyaa hundarratti uummata kana dhaqqabuudhaaf interneetaa fi telefoonni bikka deebuu qaba. Waa'ee politikaadhaa kara politikaatiin hiikkachuu qabanii warri gaara keessatti hidhatee jiruu fi mootummaan jennee dubbannee jirra. Warri mormitoonni biyya keessaallee duula kanarratti akka uummanni kun baraaramu halkanii guyyaa irratti hojjechuu qabanii kanagaa daddabarsaatuma jirra. Ergaan teenyoo gartee akkuma nama bishaan dhagaarra naqu yoo taate malee waan kana ilma namaa baraaruu nama lubbuu takka baraaru jechuun akka himaanitii guutuu baraareeti. Saniifuu waliin irratti aadaleenuu jechuudha. Galatoomii gaafiteeti. Tole, hayyee isinitti deebi'e dooktar. Amma Jawaar, ati egaa kana duraa qabsoo kanatti geggeessaa turte, qabsoo siyaasaati. Amma qabsoo koronaatu dhufee isa kana akkamittiin injifachuu dandeenya? Amma qabsoo isa kan koronaa kana? Qabsoon siyaasaa isa taatu kan fayyaa uummataa waan uummataati. Dantaa uummataa eegsisuudha. Garaagarummaa guddaa hedduutti hin argu. Kanallee kan raawwatamuu danda'e tokkoffaa ogeeyyota fayyaa dhaggeeffachuudha. Akka hawaasaatti ogeeyyota fayyaa dhaggeeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Kun waan mala dhahuudhaa fi raagaa fi jinni adda addaatiin fayyaati. Very simple. Vaayirasiidha. Hiree qabna. Imaajin yeroo tokko gallaale osoo Afrikaa keessaa ka'ee jiraate dhukkubni kun daaraa nu godhee bira. Osoo Afrikaa keessaa ka'ee jiraate. Chaayinaa keessaa ka'uun baattisiitti nu kenne. Chaayinaa doongora Chaayinaan hojjettee fi waan isin sirreeffatte laaluu dandeenyu irra eeyyaa keessatti biyyoonni tokko tokko hedduu miidhaman biyyoonni tokko tokko to'annatanii jiran ammoo fakkeenyaaf Beekaan faa namni faarsu jira, Singapore faa biyya duran jiraachaa ture namni faarsu jira. Awurooppaatti yoggaa dhufne warri akka Jarmaniidha du'a namaa hir'isuu danda'anii jiranii warri akka Xaaliyaanii fi Ispeen hedduu miidhamanii jiran. What did they do wrong? Kanarraa barachuu dandeenya jechuudha. Sadarkaa imaammataatti sadarkaa hoggansaatitti biyyoonni itti milkaa'an maaliif milkaa'an biyyoonni kasaaran maaliif kasaaran lachuurraa barannee ittiin deemuudha. Akka uummataatti garuu gorsa ogeeyyota fayyaa dhaggeeffachuudha. Gosa ogeeyyota fayyaa dhaggeeffannee hojitti hiiku. Wanni ajaa'ibaa falli takkaa qorichi waan kanaa laafaas ulfaatadhaas. Laafaadhaa gatii guddaa jechuun waan mana hakimaadha jettee dawaa guddaa waltuun fi namaan adda fagaachuudha. Ulfaatadhaas maaliif namni keenya hedduu waliin dhiyaatee jiraata. Haala jireenya isaa qofa osoo hin ta'in aadaan isaatu namni hedduu waliin jiraata. Laafaadha koostiin isaa hanga sumaraa miti. Ulfaataadha hedduun argina. Amma hanguma nama isii wajjin haasawuu jiru kana fuulli kan yeroo kan nagayaa hedduu nagayaa nyaata jechuudha. So it's easy and it's difficult at the same time. Namaan adda waan jechuu garuu barachuu danda'uudha qabna. Kanarratti ogeeyyota keenya dhaggeeffachuu, ogeeyyota keenya immoo gargaaru. Warri mootummaatiin kun political laaftuu dursan akka hin taane siyaasa kaadireetiin irra aanuu hin dandeenye. This need to be real for people. Gama fayyaatiinis, gama qonnaatiinis, gara hundaatiin, gama barnootaatiinis, gabaasa kijibaatiin ol dhiyaata. This thing is real. Kijibaan jara darbuu hin dandeessu. Amma ni arga fakkeenyaa fi lakkoofsa nama miidhamee fa'aa dhoohisuudhaaf waan akkasii jira. It's not going to work. Maaliif? Amma yoo nama qorachuu baatee namni sun if qofaa kan miidhamu nama biraatti baay'ee jira barsaa jechuudha. Kanaaf lakkoofsi dabalaati kan deemu. Altimeetli mootummaa irrattis, dinagdee irrattis, uummata irrattis miidhaawwan godhuuf warri mootummaatis kana siriyaasilii irratti deemudha. Nama gargaarsaatti waggaa deeminu warri mana kana jiru. Ijoolleen hangi tokko Ameerikaa dhufanis kan bakka adda addaa isaa jiru. Hanga tokko waliin baafnee reefu Dr. Nuuddin Lukee barnoota gaarii kennu jira. Warri jirru baanee namni uummata amma warra kentanee hin jirre baadiyyaa warra barsiifne jennaan nuti hanga keenya yaallee jirra. Kunis montaarboo tokkoo fi makiina tokko kireessinee akkasumas hanga tokko gilaabii hanga tokko wajji kennuufiif deemna. Dafanii hanga maallaqni keessan as ga'utti hanga tokko maybe yoo namoota biraas agarree makiinaa shanan takkas taatu namoota adda addaa gaggaafanne. Warri bilxiginnaatis maallaqa irraa saamee beeda dureessi sama maallaqa qabu. Hanga qabarraa walitti qaqqabnee makiinaa shanan takkas taatu kireessinee ergina. Ammatti nuti mana kana ijoollee asii jira wajjin
makina takka fi onni anga bari takka titti kan turu dando montar boji ken no fi jira silan de demu wajin kenya sira te jira san mon dole gakka ne bira da badna namu bira da batu asis wor jiru wari biyala jirus hoji ummata barci so hoji ya fi mota kenya tinni suda kana agar garun ja amagazan nagarata seddu deme yoda dastari na gawa dai lo manje eji eji drone de kora molti chillin de student yes ni gawa sina ga fito ko ni si dabala asmani abiya kanati party le siyasa gara sagali tujra kana mamotu ma ke sejran party sadira hundisani yu imma yero hunduma dimma ratti wal daban qabu wa ratti dibeti wal godani wal morman qabu garo dimma corona kan ratti hundumtu wal igalani wajjecha jiru seralle basani ru corona lo kan jedu sera basani sera jijjirani ru chu atattamu makana ke satti sera sera jiya tokko fi ol sera sani sa dabata isani kan jiya tokko seralle tumariru karabiyya garabiyya to amma dablen siyasa imma kanaf dursa kenani woli wajjino jechuratti mal fakkatu ni ko mal fakkatu badre hunde jeno fakkana ka bani asli sugar mon mutota fajiro bartle romo ko sonde kanne ndralle dimma kanaratti almost mutumma grow war far bulchu duro sochi der hunda to labudan kanaratti anga dandanin hujjata jirani mojalla tani warre nitro male warri bulchaji rus firmat tesdu khanna thakka tamale korakko wa hunda walgitte seru hundo ulre kawate ruwante walgitta ani fany jene khanu ero amaditti namni dikka khos be huwaye se asa khayad wan jumra tafakkatu refo abar risa sindure ma grak wa ikla no khase ne ita sitte ma ita jo wanni namni hu banne coronan karora na ilmi nama kabuta zero nam baise jiraitu asargi ka bujargi jalaati ka family reunion ka family reunion jala dabamo gode ka amma think erkatti almost all sports event cancel the jira fakkate adunya ratti olympic cancel the jira I'm not sure fidan no sendra to america guru wan gode mate fakkate kana nam serious taw den daw de ka ba akawno before christ after christ de la lonatti before corona fi after corona wan je de mun fakkate de this significant shift di dura de ma kana namni sanitti inkamun ka bursa ne truf no mami amma hite ga wara jaywa wa gasta nama bai ru da gade mana gasta da hogana warra siyasa ra wal mur buhanafa din khali yana amma bai da kalar rai nan dan galini rakon bi yadda buni rakon abin yadda mun tura kan galini banin beke nama hidu fa ne sai da ka ga amma la fa gira wara wa du ka jawrate amma so nama ga tip dai sai ka kenya bar dan ga rufi kenya idu juru kana asfalti makina ra dabare tufani te kharab rat nanne bahar nan dozer inko tani tu murani ba you can't go anywhere I mean dalwada umri de lage se ti abu sadi ga muitra ko akara dunya dur lagar it has shut down the entire world kanaf yero amade te party a party b ogana b c wo khawal qainu state debate in jiratu dendo nu fi motum ma yeddu responsi corona rat gora jiru khana akamet corona kan handle gura jirra ummata ke jira akamet dabatu jirra satti de tin dema jirru akata de kyoda de bale dimmi bira kisha duba ka adda jir kisha duba ka atu ramu wanni namu ratifu le facu ka bu mali bakwa je nti corona kunne mafaya ko fason te na wasumma dinagge siyasa security biya gututti wantu wanta ev namu kana ratifu le facu da kana gaba ke nyangara garu man gudda wanyu ratif kaatu wora nubatini sudu musudu arkisa demnan male dubat dihne de bundan de tole heddu gala to me gidduti maqana mota wa me dr renore denis nitti de bia namoti jawari dadab de annam baya isne tu bae umma na dumarati umma ne gida asbora jirtan ana jajjabe suma na hakimot makana jajjabe su da rufe wa hakimot as jiranis warra ala jiranis kawan kana wada jiran birara badda it is probably arimo guya doctorota tinanjan guya doctorota ti dugumat guya ogeyo fayya kenya itti appreciate gonwante fa appreciation ke isannu maqabdanin fira ogey safayya oga batamalla gonga banne fira qabdanin jejjaba da jan asittis biyati bikondat bilbila malif yero dugatti
hireen ummata addunyaa Donald Trump irraa kaasii hanga maraataa qe'ee keenyaatitti harka hakimootaa irra kuufte keessa jirra jechuudha. Kanaaf hakimoota ogeeyyota fayyaa keenya galateeffachuu qabnaa, ciccimsuudha qabnaa, jajjabeessuu qabnaa hanga dandeessan. Warri Ameerikaa immoo Trump maallaqa xiqqoo isin kanneen jiran fakkaatti achirraa xiqqoo muraati. Silaa wacii hedduun qabdanii ogeeyyota fayyaa keenya nu gargaara. Jaalalumaa fi injaa. Rabbi isin bira jiraa. Wanni spiriinga keessan hin dhabdanii aduu tana gaduma baatanii. Anis yoon paaspoort asii kana naa kennan ni dhufa. Baarbii hoosan isinitti hin dabalama. Nagaa naaf ta'a. Nagaa fayyaada jiraannu. Duula COVID-19 itti fufi hanga dandeessu fayyaada. Edda bu'uura sun aadiidhaan fiira fiira. Hayyee. Namoota gidduutti maqaa waameen isinitti deebi'a. Lafan itti dhaabillee yaadadhu garuu amma danda'ametti maqaa namoota waamuu yaala. Namooti tumsa waldaa ogeessota Oromoo addunyaatiif tumsa gootanii Baqqalee Joote obbo Faaddinan Dhiisaa yeroodhaaf dhiifama naa gootu Fuwaad Haroo Obsan Hiikaa Jawaar Yaasin Biruuk Taklee Dajanee Kabbadee Jaarsoo Gadaa Gurmeessa Usmaa'il, Umar Abdu-Jabbaar, Waliyyii Umar, Caalaa Hasan Huseen, Mohaammed Tarrafa, Bashir Abbishuu, Kamiil Maammoo, Iskandar Kaliil, Darajjee Jimmaa, Abbabee Sa'oo, Baqqalaa Dabalaa Insarmuu, Hajii Oromoo, Ahmadiin Abrahaam, Kennaa Girmaa namoota kana waameera natti fakkaata silarra hin deebi'e dhiifama gadi siqee waamaa. Mangashaa Kumarraa. Masarat Olbaanaa. Aleks Mul'ataa. Mohaammed Ahmed. Bulii Mastaawat. Bashaa Booranaa. Maqaan tokko tokko qubee gaggabaabduun barreeffame waan ta'eef waamuun isaan rakkisaa. Kamaal Maammoo. Gammachiis Tamasgeen, Solomoon Laggasee, Alii Omar, Warqisaa Wubee, Dassuu Dassaaleny, Mangistuu Asaffaa, Kamaal Amaan, Leemmanee Guutee, Bashaaduu Baayisaa, Faqaaduu Guduruu, Usmaan Waaqoo, Waaqjiraa Mul'ataa, Abdiisaa Guutuu, Ajajaa Janaa, Galaanaa Goobanaa, Eden Gaddafaa Balaayinash Bayyanee maqaan koo keessa hin jiru amma ammaatti kanaan hin gumaachine. Waadaan seen akka hin gumaachu. Galataa Irphaa Umar Maddaa Baqqala Nagarii Zamaach Qanaa Jaalmar Oromoo Israa'el Baayisaa Ayyaan Huseen Mustafaa Musee Mustafaa Dhaabii Abeel Jiraataa Baanee Dassuu Wasanuu Margoo Yaadasaa Allaa Ayyaanaa Dibaabaa. Egaa maqaa feesbuukiiti maqaan kuni xinnoo ishee Toom Toom jedhaa. Shamsiyaa Tufaa Gaashaawun Edaa Abbaas Qabatoo Solomoon Tolosaa Abduu Abdallaa Siisaay Magarsaa Kiyyaa Guduruu Rashaad Ahmed warra kaan immoo itti deebi'ee waamaa. Mee egaa gara Dr. Nuuraddiinitti hin deebi'a. Dr. Nuuraddiin mee egaa rakkoo bal'inaan jiru rakkoo ammaa jiru kaasnee irraa muuxannoo biyya bakkee irraatiis biyya keessa jiru irraas wanti rakkoo cimaan akka nu mudachuu danda'u yoo dhukkubi kun uummate haasofnee jirra. Gama ogeessota fayyaatiin ogeessota fayyaa yeroo kanatti maal gochuu qabu warri biyya keessaa maaltu irraa eegamaa qophii akkamii gochuu qabu dhukkubi kun dhukkuba hafuuraan darbuudha maal gochuu qabu qophii akkamii gochuu qabu jettu karaa gama keessanii. Warri ogeessi fayyaa wanni isaan godhuu qaban duraan dursee informeeshinaa uummatatti himu jechuun uummanni kun the problem rakkoon ani ilaalu uummanni kun waa'ee dhukkuba kana akka gaaritti hin galleef ilaama. Dhukkubni kun maali? Maal godhaa? Rakkoon inni fidu maali? Maal godhuu qabanii kajuusan akka gaaritti uummatatti ibsuu qaban.
social distancing akka reefu jaame san kasi dhukkubu yoo ta'e manarraa hin bahin ammas akkuma siin jee fiivara yoo qabaate koof yoo qabaate waan adda addaa kana yoo qabaate waan koroonaa mul'isu ummatarraa adda ta'uu qabaatu. Maaliif ummanninis waan ogeeyyii fayyaa jettu san fudhachuuf qaba. Garuu ummanni kun yoo information hin qabaanne himaa oltus akka gaaritti bal'inaan yoo ittiin himne uumaan geenyeef wanni naan ilaalu biyyatti amma footoolee adda addaan harkaa hoggaa maarkeetii namni kun olitti heddummaatee feesbuuk irratti harkaa ture walgahiifaa bakka hundaafaa namni kun too much aadaadhaa yes garuu wanni kun waan nama fixaa ta'e waan ta'eef information akka gaaritti uummata barsiisuu qabanii miidiyaa irrattis feesbuuk irrattis niiwus irrattis reediyoo irrattis bakka hunda irratti wanna kana uummatatti gahuu qaban rakkoon kun rakkoo cimaadha rakkoo guddaa fida biyyattis diinagdee irrattis everything every aspect of it torbaan sadii haalli itti jirruu fi amma itti jirru ameerikaatu jijjiiramee jira amma karaa irratti yoo deemte karaan haayiweeniifis banaadha qullaadha bakka shaapping seentarii yoo deemte namoonni hedduun jiru namni torbaan sadii kanaa dhufa jee namni yaadee hin jiru garuu warri biyya kanaa waan ummanni akka gaaritti itti himameef waan mootummaan itti himtee fi waan miidiyaa irratti argee fudhatee mootummaanis as jiru dirqama goosisee namnis waan itti himameef san waan fudhateef amma laali akka eegan san osoo hin ta'e rakkoon akkuma san ta'e gabbu'aa jira xiqqasho booda kanaafuu ogeeyyii fayyaa uummatatti akka gaaritti bal'inaan information kan nu qaban dabarsuu qaban bakka hundatti wanni guddaan sani maaliif wanni kun dawaan qabu wanni godhuu danda'an akka nama hedduu akka hin fixneef karvii san akka doktar Faajjitee karvii deemusan gabbuusuu xiqqeessuu rakkoo kana gabbuusuu qabnaa kanaaf immoo information uummataaf kennu uummanni immoo waan information ogeeyyii fayyaa kanneef fudhatee hojii irratti oolchuu qabaan gama kiyyaan. Wanni biraa wanni sii ta'uu barbaadu. Asuma irratti utuun simbiraan deemanii waa'ee ofii isaanii of eeggannoo akkamii gochuu qabu namni kun nama jalqabaa dhibee kanaan qabame of eeggannoo akkamii ofii gochuu qabu nama warra hafan tajaajiluudhaa fi nama dhukkuba kanaan qabame yoo isaan bira gahellee eeggannoo ammumaa kaasanii maal gochuu turre jira. Kana wanni nu rakkisaa jiru kana maal qabaniin beeknu si galee dubbiin asii'uu maaskii akkam qabanii giloobii ni qabanii moo gaawonii ni qabanii moo san hin beeknu haala jiru haalli qabatamaa akka biyyatti hin dhaqee ilaale sanitti hospitaala ciroo akkuma siin jee giloova ja'amu san ijaanin agarre emerjensii ruumiin waan oksijiinii qofa qaba. Sarjarii godhamu waan oksijiina kana emerjensii ruumii irraa fuudhanii hoggaa sarjarii godhan bakka sarjarii geessan hoggaa perzing ilmoo dhaluuf hoggaa deeman achi geessan waan oksijiin kanaafuu kana laalimee rakkoo maal qabaniin beeknu kanaafuu nuti waan isaan barbaachisu dhiheessuu qabna akka isaantu beekaa ani I don't know what to say gama saniin si galee. Wanni immoo ofirratti danda'u maan qabu. Qabadhu gaaffiis waan yaada keessa. Yaa wanni kun gaheera. Yoo ani wanni barbaa I hope warri executive boardiin hotline tokko bannee jira. Hotline kun namuu dhabee information sigalee afaan Oromootiin kannina jechuudha. Awurooppaa irraa isaa ta'u bakka hunda irratti. Nambara san kennuun barbaade beektaa very important dhoyiteeti maallaqa siin kafalchiisu nama keeti kasi dubbisu you just tell them siptama kee booda sitti himna jechuudha. Nambarri 877-562-2330 hotline inni dhoyitaa. Telefoona kana hoggaa bilbiltu nama keenya kaasa fiizishina yookaan faarmaasistii health care keessa akka jiranii si gaafatani simptoma akkam qabdaa maal godhuu qabdaa guyyaa furtaa'uu qabdamoo so we give more information
addunyaa irraa namni bara kana namni yoo nu bilbilee nu deebisnaa jechuudha. Kana iddoo barbaadeeti. Galatoomu. Yaada kee itti fufi Dr. Robson. Dr. Robson, na dhageessa? I don't think he's, yeah. Okay, Dr. Robson dhagaan jiru. So, namoota maqaa isaanii waamuun itti fufaa asirratti jira. Toleettan fufaa isarratti garuu kabiraanii wanti nuuni irratti dubbachuun barbaachisu informeeshinii amma sila karaa gara biyya keessaatti gara Oromiyaatti bilbillii fi interneetiin cufamee jira. Kanaaf barreeffama adda addaa tokko tokkoon bira gahuu yaallaa jettaniittu isa kana akkamitti hojjettu eenyutu itti gaafatamummaa isaa fudhatee hojjeta? Isa kana ittiin dabalataa amma sitti nama qaala. Kolaabireetii ka goonu Oromoo Fiizishiyan Asoosiyeeshinii jaaraman ni jira Oromiyaa keessa. Isaanii wajji wal dubbannee jirra. Ammas in addition to that Oromiyaa Health Biroonis itti ida'ama. So wanni akkuma reefu siin jee paamfileenni sun afaan Oromootiin hojjetame Oromiyaa keessa baasa san kireessanii ispiikaraan. Bakka hunda gahan information akka dabarsanii fi so we are working with Oromo Physician Association in collaboration with Oromo Health Bureau wajji ta'aneeti wanna kana hojjechuuf deemna. Wanni kun dhimma ilma namaati. Sigalee dhimma jiruu fi du'aadha. This is not politics. Kun waan fayyaati. Waan fayyaa immoo mootummaanis step up ta'e akka wanna kana irratti I know for sure mootummaan interneetii fi wanna kanas akka banu abdiin qaba. Maaliif wanni kun yoon ummanni jiraateedha siyaasaas kogootu yoo ummanni jiraateedha biitii ka jirtu. So I know for sure haala amma ummanni itti jiruu fi addunyaan itti jiru oggaa arge mootummaan akka wanna kanas banu abdiin qaba. Gammoo hagasummoo nuti gama keenya waan kanarratti furmaata geenye Juhaaruu